ollaa kee wajjiniin kan adda si baasu uffata kee miti hojjaa kees miti manati keessa jiraattus miti mul'ata keeti mul'anni kee xiqqoo yoo ta'e xiqqoodhaati mul'anni kee guddaa yoo ta'e ati guddaadha nama guddaa kan nama godhu mul'ata guddaa qabaachuudha maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u hojii hojjennu keessatti nama tokkotu kaleessa dhufee hojii keenya daawwateetu ganama naa wajjiniin daawwateetu akkasumatti galagale ilaamee gamminaan jedhe maalidhaa jennaan mul'ata gurguddaa ati ilaaltutu na dinqisiisaa naan jedhe nu bara baay'ee hojjenneerra qabeenya soranneerra akka kana arguu hin dandeenye akka kee mul'ata gurguddaa ani immoo isanni argee dinqifatu keessa taa'ee waan tokko gaabba hin xinnaate jedheen gaabban ture hin xinnaate nan dhibbise